Ya abbaan kootu bisu jira. Haadha Hamzaati hojii dubbatee abbaan kiyya irra waliigaluu baatus hin beeku akka dubbisu jiru qubaan qaba. Ara baga fuutee baga gammaddee baga diqabsitee ammallee fuudhee ka sadii afurii warreen ammoo jiraatanii nama arabsatan wallaahi ka. Melaanu narratti jaalattee masaanu melaanu narratti baafattee masaanu melaanu narratti jaalattee masaanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashama harka fuunee kan jettan nagaa haasanii fayyaadhaaf jira hin orallee walitti wali jirra aras qopheettaa akka hordofin isiniif dhufe hamma nama qopheetti nafaana turaan isin jaa. Arrooti waa maal qabattee jechuun keessan inni arraan tana wanni qabadhe dhufe waa'ee baahirirraan dubbachuudhaan dhufe maashaallah bilis antoorratti dhaamsan isin dhaamu meeqduu yeesaanis haga ummatti dhaggeeffadhaadha warreen nama arrabsitan akka dhaabbadhaan jaa arraba dhaaba nama arrabsitanii waan takka waan fiddan hin qabdan jara keenya warreen komentii jalatti nama arrabsitan arraba haasan kana qusadhaadha maaliif gottanii jaartiin raan fuudhuun bahaa bicha raan dhuunfee jechuudha waan shari'aa hasallee jiraati waan shari'aa hayyamte shari'aa nagaa furuu hayyamte amma barra takka fuudhee bara lammaffaa fuudhee shari'aa nagaa furuu hayyamte santee ammoo namni kun akkanumatti hafaaqee fuudhuu osoo hin ta'in waan irratti furuu qaba. Waan irratti furuu qabaa jechuudha. Isin waan inni fudhatan hin beektan jara keenya. Ustaaniituma nama arrabsuun bultuun isaa dibu yaamta jechuudha. Akka inni ilillii san fuunee fi akka inni ammas fatee uummata naannoo adda bahee isaan qallameenuu fatiyaan itti garagaltee jechuudha. Jara qallamee wayii garagalchisan. Jara qallamee wayii itti garagalee wanni ta'u jechuudha. Akkas godhu jirtan jara keenya san. Kan itti fuudhee abbaa isaati. Abbaa itti fuudhu adeemu. Abbaan kan ta'aniyyuu wanni kun gaariidha miti jee hin dhoogune. Fatiyaan ta'a jaartii fatiyaan ta'a haadha manaa isaa tunu hin abaarre hin arrabsine waan takka hin jenneen jara keenya. Isiyyoo maal isin naqee bultii namaa keessa maal seentan? Wallahi tokko goraa uune kanaa uuni har'a qusamu jira keenya. Takkaan ajaan isin jaa mi'a subaanuu hara baar isin dabartee waan ijoo waliin hara eeggafannu. Fatiyaan miskiinaa, fatiyaan nama gaariidha, fatiyatti roorrisinii, fatiyaan roorrisu jira warri as keessaa jet oofu jirtan akkas jettanii sila akka yaada keessanii akkaanan fatiyaan roorrisee dubbii isinii oogusu. Galgalaa ganama viidiyootti marattan saniif deemu jirtan malee isiniin kun badii meeqa waadha warri ammas akka teessanii viidiyoo marattan bahar sirrii hin jiru bahartu illee ubbarraan fuudhee fatiyaa ubbarraan fuudhee fatiyaa miskiinaa minaan gattanii dubbii oogusu jirtanis gadhaabbadha akkuma barjee kun haaluma viidiyoo qullabbiin isaanii akka isaan wallabda akka isaan wallaban wanni gootirtaniif isin viidiyoo marachuudhaaf malee viidiyoo marachuu qofa marachuu osoo hin taane jechuudha yoo achi ilaaltee nagaa jechuudha sirrii waa yoo dubbattee bilisa kiyya maal taata maal nama adda faqaas godhatte waan biraan marattu waan biraan dalagattu bultii namaa diguudhaan nama gidduu seentanii viidiyoo maruun maal baasanii gooti. Har tokkoon namoota hedduudha. Hojjantaan barreessu kumanti irratti. Warreen kunis gadhaabbadha. Bultii namaan seenina. Bakka fuudhe yoo fuudhe maal? Ustaanii bima karaa arrabaa maarree isaa godhu rabbi maarree isaa godhu. Maali boo? Isin boo jibuldaa yoo fuudhe? Jara keenya akkanaati. Gocha kanaa kun waan duraa eegamaa takkaa miti. Tun bultii wal jibuu jaaltu malee. Yoo inni akka fedhetti yoo sadii maan fuune afur maan fuune
akka bultiin isaa hin jiigamtu godhuun qabdan. Inni kunis ubboota keenya isheenis ubboottii keenya. Fuudhee dirqamni dhufee fuudhee waan fuudhee isaatu beeka. Mee isin gadi fageenyaan bahara maal irratti fuutee maalirratti dhiirri kan akka fuutaatee jettanii maan gaaftina. Dhustaniituma wakabaa keessantuu dhaaba. Wallaahi. Fatihaa sanis akka ishiin wanni jettu akka ishiin loltee wanni jettu hangolu jiru isinuma. Warra miidiyaa gubbaatti dhufee bultii namaa haasa'u. Nama ta'ee fi beekutu tanamaa haasa'a. Tanamaa seena ta'ee beekuun beektan dhaabbadha irra. Daleeydan rabbiin guddaan badii meeqa daleeydanii dhiifama isinii godha. Isin maa dhiifama olii godhuu diddan. Ililliin balleessite Fatihaa dura teessise Fatihaa xiqqeessite Fatihaa een kabanye dhiifama godhuufiin hin jirtu. Abaarsi waa takka. Akkanuma naguma rabbi anamma yoon qilleensarra nama abaare. Dhugaadha. Miliyoon sun balleessite dhiifama gaafatte. Tani oydu maal ta'e maaltu nama abaaruu wal arrabsuu tabiyyaasin duraan uzu. Maa nama arrabsitan maa nama abaartan. Haka irraa qabda immoo isaan. Akka waan bara abaarri sun akkumatti afaafatee namatti qabamti. Haka irraa qabda immoo osoo Fatihaan sun abaartee qabu jaarsa isheetii yoo itti seera ishee cabsee seera ishee eeguu baatee dabaraa gubbaan fuudhee yoo abaarte haka irraa qabdi. Jaarsarraa ijaartiin jaarsarraa haa qabdi ni argatti. Irraa illee yoo abaartes irraas ni argatti. Isin yoo Fatihaan sun ni abaarre akkasiin abaarsan kan wanta kan jenneen maalumaat abaarsa fidiyoo. Waa takka abaarsa keessan namatti hin ta'u. Sanirraa abaarsa wanni fideen jiru. Haati Hamzaatu na abaarutti hin jiru. Si dhiisi. Kun hin beeyne. Gama biraatiin ammoo abbaan kiyya yoo rabbi je'ee edanu ganda maatii warra ilillii bira jira. Xumuruuf dubbii. Kunoo bahariyyoo fuudhe akkana fuudha. Akka as keessaa kolkoleen dhoo isaadhaan baarfatee har'a fuudhu jira maal jettee haasoituu miti. La mi fuudhu akkasitti. Kunoo akkana waadaa isin himeetiin fuudha. Abbaan kiyya edanu. Inni hojii dhugaasaati. Dhiira jechuun akkana jechuudha. Gabbaatee dhugaa jirtu namatti gadi himtee fuuti. Hannaan hojii keessatti hin fuune bal'ina keessatti. Yoo dhugaa irraan silaa inni hannaan jechuudha. Osoo gandallee dhageessisan dhugaadha. Fuudhee wajjin nyaatu jiraate hattuudha inni hattuudhaan isa fuudha akkanumatti illee. Nama gabbi'ee dhugaa jirtu himee akkana jee gandattis illee himee abbaasitti illee himee abbaan dura bu'ee jechuudha itti fuudhu deema jechuudha. Amma abbaan sun yoo waan kanarraa dhaabbatu jeen barnama dhaabbatu irra. Isin abbarra beektan yoo abbaan itti fuudhu deemu. Abbaadha inni kan itti fuudhu deemu dubbii abbaa isaatiin geet waa hundaa'u abbaan dura deeme jechuudha. Fatihaa itti gantalachuu Fatihaa irraa dubbii fixee ganda taanii dhaqee itti fuudhu deemu jedha. Akkanaa jechuudha Oromoon safuu beekti. Osoo jechuudha karaa fudhattiin seenu duratti seera Oromoon qabdu jira. Seera Oromoon qabdu san guutuudha. Amma inni seera san guutu jira. Maal duraan qate? Isin akka inni haraam dalaguu fedhanii jira hin. Wallaahi namni irra baay'een haguuggatti waa'ee akkanaa kana gidduu namaa seenee waa hin taane haasa'u bultii namaa diigu kanatti qubata koran dhaabbatee maarree teenya Fatihaa teenya rabbii si haa obsu Fatihaatis dhiisii jira deemii namni kunis meediyaarra aboo bahartuu baharaatiin daleene baharata kana
barna makanati ana gowwa ana in makana tinigdar nan kana duk umma da sun mun da dun sin dare du ko yin wai ma ne furi sini pura orang tak kelap lama-lama ada mereka sana berasa orang jati nama kultur batin orang jati tak kacir tempunutan aku tak berasa orang jati lama-lama kenatan aku sana berasa ini tim nafadam kultur tim zaman ini tirasa amma isin melala akka adunya tu curah bayinan dan hidup masal tu alada. Amma Ethiopia yo fatan harki milioni mereka rudan alada. Wallahi irti kata jirti. Zaman kiamati. Alada hidup masal jirti irti kata jirti. Bodoh alada tanah ini pun. Isin ma pura juga apa aku protesani orang tira Adam Fatihah Rafude Fatihah Mide la Adam zadi hoji dubbate abbaan kiyya irra walii galuu baatu sin beeku akka dubbisu jiru qubaan qaba daayirektii chirraatti dawwalee dubbisu jira san booda hara warra maatii warra ilillii deemu jira danuchi bula dubbii xumuruudhaaf akkasi dho'isaadhaan baara suuqaa keessatti kanamatti fuudhee laa hin jiraatu akkasitti ta fuudha kiyyaa akkasi dubbiin dhumuu deemti waa'ee lilliidhaa dho'isatti hin fuune dho'isa fuudhuufis hin taa'u ifaa bilisatti namaasumatti qaadii bira nama geessee ni haa godhatee bulchuu miti kunoo abbaan koo kana dhalche edanu yoo rabbi jee ganda warra maatii ilillii dhaqee dubbii achirraa xumuree ilillii ni haa godhanii haadha manaa godhuudhaaf akkasitti xumuramti dubbiin ilillii fi bahar malee akka isin as keessaa jechuu jirtan sanitti dho'isatti bahar fuudhee akkanuma ilillii hojii jiraa. Warreen nuti haala kanaan baaris fuudhu jira keenya warreen nama kumatan warreen nama arabsan araba keessan qusadhaan isin jaa maaliif gootan arabni way balleessa malee waan tolchu bira kan amma isin jireenya isaatis hin barbaanne yookiin bultii isaa diiguudhaa yaatan malee ijaaruu yaatan nu abbaa dura fuudhee itti fuudhuu jira wanni bultii namaa gidduu seentanii nama qeexanii nama arabsitanii nama jiibdaniif maal kun dazamboo bahara baga putih baga gammadee baga dicabsitee ammallee fuudhee akka sadii afurii hordoftoota qophiin geetarraa tana fakkaatti viidiyoo sana share godhaa wal biraan gaadhaa hamma qophii baatee wal deemuutti assalaamu alaikum warahmatullahi